mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera. Humni mootummaa gatiittii isaa irra jira. Maqaan isaa Gorsaa, Dinqii, Waaqayyo Jabaa, Abbaa Bara Baraa, Hangafa Nagaa jedhama. Ameen. Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Amen. Amen. Waaqayyo akkasatti tokkicha uumaa isaa amma kunuunsutti biyya lafaa jalate kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatu malee haa baduuf miti. God will give him the throne of his father David, and he will reign over Jacob's forever. His kingdom will never end. Will conceive and give birth to a son, and will call him Emmanuel.